Dabarsuun sirriidha jettee yaadda kumoo? Sirrii miti, sirrii miti. Eessattuu dhaladhu kun naaf dhimma miti. Ilmaan abbaa tokko Oromoodha nuti. Oromummaa bal'oo gotot Oromiyaa bal'oo gototee gandatti waan ganda koo taateef sin laalu addatti. Biyyi keenya tokko hin qabnu qaddaani firooma koo feenaan hin dhufiin gandaani. Sammuun gandaa yaadu mormaafuu ba'aadha Oromoo ta'uun kee qofaan naaf ga'aadha. Tokkummaan humnadha dandeettiif jabeenya. Lammii tokkummaa'eef tokkummaan qabeenya. Yoo tokkummoofnedha wal baachuu dandeenya. Bu'aa tokkummaa immoo siif kaasuuf fakkeenya. Ga tokkodha. Harka miila gurra afaan faa ta'anii utuu haasa'anii haasaatti ka'anii yommuu hundi ka'ee dalagaasaaf kaatu eenyunni nu keessa tola taa'ee nyaatu jechuun gamaggammiif garaan saanii fedhe jennaan harka baasee harki akkas jedhe utuu ani hin jirree hin baddu safuudha anatu hiixate waan hunduma fuudha sanuu dalagaan koo kan hin qabne furii anatu hunda keerra sirraa miicca turii kanan kana kaasee hojii koo baraadha kanu nurra ciisee nyaatummoo garaadha jedhee yoo dhaadatu miillis achii ka'e cal jedhe nassin geessa miti lafa hundaa ga'e dalagaa koo kana naa hubadhaa ila utuu ani hin jirree hin sochootan sila kanan kana kaasee hojii koo baraadha kan nurra ciise nyaatummoo garaadha jedhee yoo dhaadatu gurri sachii ka'e cal jedhe nassin kaasa miti sagalee dhaga'e utuu ani hin jirree akkamiin dhageessu miilli sarki kunis xaxamtanii teessu kanan kana kaasee hojii koo baraadha kan nurra ciise nyaatummoo garaadha jedhee yoo dhaadatu dalagaa isaan gurri ijimmoo anadha hunda keefuu durri utuu ani hin jirree ooltanis gunguma ilaaluu fi arguun hin jiru gonkuma kanan kana kaasee hojii koo baraadha kan nurra ciise nyaatummoo garaadha jennaan dabareesaa afaan galee toora cal jedhe anatu hunda kee nyaata nyaatee soora utuu ani hin jirree hundi keeyyuu ilaa beeloftee coologdee lafa teessa silaa kanan kana kaasee hojii koo baraadha kan nurra ciise nyaatummoo garaadha jennaan garaan aaree aarii akka malee baay'ee dallaneetu miira keessa galee harki nyaata fuunaan afaanitti fide ntoo jedhe gara ol deebisee dide hin aarika nyaata jijjiirraan ammas harki fide jedhe gara ol deebisee dide jennaan beela'eetu miilli dursee kufe ijis argaa dhabee agartuusaa cufe afaanis callisee taa'ennaan agabu harkis lawwaassa'ee dadhabe waa qabu rakkoo nyaata dhabuun erga eela'anii hundumtuu kukkufan baay'ee beela'anii jennaan dhumarratti yaa jara nan duune garaan motora motoratti buune jechuu jalqabani garaaf dhugaa ba'u utuu garaan ciisee taajjabee dhaga'u egaa kana booda harki hin dubbatin waa'ee ijaaf gurraa egaa kana booda harki hin dubbatii waa'ee ija miilli hin dubbatii waa'ee ijaaf harka inni tokko yoo qabe inni tokkon argaa harkis hin dubbatii waa'ee ijaaf gurraa afaanis garaanis ga'ee qabu nurraa wal malee jiraachuu hin dandeenyu gonkuma wal keessadha jiraanna iddi keenyas tokkuma jechuu walii galan yaada walii fira dhimmi oromummaas akkasi yaa fira. Foon haadha koo maal man si go'aa siinii? Aannanii ilaalaa foon haadha koo. Yoo hubattu ta'e kanuma foon haadha kooti. Chee! Wayyoo haadha koo. Hundumtinuu bakka bakka keenyatti ga'ee qabna jechuu maafi. Laata aadaatti ilaa kanumaan dhugaa rabbii kumaa maaltu si aarsa beektaa Lakki tiiktookii yaa kanarra. mirga koo yaa harka koo bitaa mana tokko jaaruuf waliin saamnu citaa lakki yaa funyaan koo yashee ollaa gurra afaan mufachiistee hin qadaadiin nurra ati soo afaan koo yaa baattoo arrabaa qaama kee hadheessuuf imbaasii waan daba wajjin tolla beeki akka kophee miillaa qaruuf malee qaluuf Mwah, foon haadha. Mwah. Kan akkasii malee maajee yooniin beektu yoonii ishee gwaddanya. Durbi Oromoo ibsaa aamsikaa ishee jettu aje. Isatti aamu haadha rawu maaliif baasa akkas jee akkas hin je'inaase foon haadha koo. Fataa jea zanaa jea zanaa nu go'a. Ibsaa aamsikaa jette je. Albaatii abbaa kee maaf akkas jettin soobdan jeen gwaddinyaa kun. Nutu jee. Dhiironni warri kaanis singilii bicha ammana kana taa'u. Singilii qofa. Bakka singilii faana fataa jee fataan jee. Foon maqaa Yesuusi. Takka takka nama. Jenna akkas hin jedhamu, akkas miti hin jedhu. Ani immoo siniif hin falme ka foon haadha koo siniif hin falme. Du'een bada malee hin jedhanii, ijoolleen keenya utuu hin du'e iyyuu hin jedhanii hin jedhu. Afaanicha hin jaallattu miti sana naasuu kan. Isin gammachiisuuf hin akkas taasisaa malee hin jedhanii, hin jedhanii, hin jedhee hin jedhu. Hin jedhanii bakka. Usi kalbineetti la biiftu. Bolloku. Bolloku Oromo. Bolloki jea. Yookaan dhiifama godhii fedha dafa. Bolloku foon haadha koo qabeen jira. Bolloku. Naafi. Afuuftuu ababaa naa laattaate. Innaa qashtoota koo maal isiniin jechuu fi wambarii immoo naa bitan. Nama ta'eetu naa bite, foon haadha koo ilaalaan bareeddu. Bareeddu. Namni ta'ee surprise na godhe. Hojjedha jedheen viidiyoo eechi. Isinaan hojjetiin anuun barbaadu soolee kiyyaa, wambarii qashtiin kunii kana miti, ansi baatee adeemuun siif bita turee, dhabeenya kiyyadha malee na jedhe. Jettiin keessa namatti si ergeeraa, bahii fudhadhu jetti. Raachoon kee waanuma wayiitu naa bitameera jettee baate. Baatee kaartoona ishee, kaartoonuma isa suma buskutiin itti keessa taa'u, buskutii isa nyaannu sana isa keessa taa'ee, isa booddee fudhattee galte mucaan. Kaartoon namatti yoo hinaafte ikkoo, nama yoo xinneessuu barbaadde ikkoo, namni hin ka'a. Dhugaa Waaqayyo sitti himan. Isa booddee bakka gaafa gootu intala Oromoo tokkotu ergeeraaf. Eessa? Oromoo biyya alaa jiran. Boggoote gaafa isheen bantu Yaalaalamiin ishee eebbisu jedhe. Eebbisi keessaan ishee eebbisi. Hin qabdi. Kana caala baay'ate ishee faalaatu. Minaamni. Bakka. Na waanuma qabda taanaan kennisa hin qabneef. Ganama baatee qursii nyaatta taanaan, dhugaa Rabbi sitti hima. Ganama baatee qursii nyaatta taanaan, bakka ati nyaattu sana immoo beela'aa meeqa jira, foon haadha koo. Ofuma kee kiisii kettaa irra. Biyya addu miti amma ati kana. Kiisii makettaa irratu gadi baheeti isa beela'e lama sadi teessisiiti buddeena bitii fi garaa isaatti kuuffate. Of. Kana caalaan nama gammachiisu jira, foon haadha koo. Mee daftara naa biti mee yoos, mee daftara naaf biti mee yoos. Singitan, foon haadha koo siin bita. Dhugaa Waaqaa siin bita. Maan daftara? Atuu baratte, atuu nama taate. Amma dawwale, amma dawwale. Itoophiyaa dhuftee walaloo immoo xinnoo ishee dhukkeerraa naa kaastaa, saba koo kana gammachiistaa bannaa. Moo bakka hin taane jirta? Saba kana bakka akka tokkummaa godhatu, akka wal jaallatu, namni tokko yoo balleesse namichuma sanarraa qofa akka dubbatu, gandummaa dhiise gandaan.